Qofa nu soobsisaa hadeenyu akka ta'e hin beeku dhumni isaa. Mardokaayiif qopheessuyyuu itti rarraafame ofiisaa. Hamaan harkaan guutuu muka fannu soobsisaa hadeenyu akka ta'e hin beeku dhumni isaa. Mardokaayiif qopheessuyyuu itti rarraafame ofiisaa. Bu'aa son qabuu fi baasu firdii gal malee dhiisumatti ittiin du'aa isaaf hin galle malee. Bu'aa son qabuu fi baasu firdii gal malee dhiisumatti ittiin du'aa isaaf hin galle malee. Bu'aa son qabuu fi baasu firdii gal malee dhiisumatti ittiin du'aa isaaf hin galle malee. Bu'aa son qabuu fi baasu firdii gal malee dhiisumatti ittiin du'aa isaaf hin galle malee. Muka fannoo soobsisuunsa isaaf hin qabu bu'aa isaaf hin galle malee dhiisumatti ittiin du'aa. Muka fannoo soobsisuunsa isaaf hin qabu bu'aa isaaf hin galle malee dhiisumatti ittiin du'aa. Muka fannoo soobsisuunsa isaaf hin qabu bu'aa isaaf hin galle malee dhiisumatti ittiin du'aa. Muka fannoo soobsisuunsa isaaf hin qabu bu'aa isaaf hin galle malee dhiisumatti ittiin du'aa. Kadilli Yihudoota irratti baase diina Yihudotaatti deebifame isa Mardokaayiif qopheessetti ofi rarraafame. Kan inni Yihudoota irratti baase diina Yihudotaatti deebifame isa Mardokaayiif qopheessetti ofi rarraafame. Rarraafame, ofii rarraafame, ofii rarraafame, ofii rarraafame, ofii rarraafame. Waaqa tolfamaa koo akkamitti hin ganuu warri itti darban deebsadanuu isa jiraataa ta'e Waaqayyoon amanuu. Waaqa tolfamaa koo akkamitti hin ganuu warri itti darban deebsadanuu isa jiraataa ta'e Waaqayyoon amanuu. Harikoo irratti finiine harkaan miila isaanii soohiine abiddatti darbannaani waa tokko iyyuu miine. Harikoo irratti finiine harkaan miila isaanii soohiine abiddatti darbannaani waa tokko iyyuu miine. Ofumaa warri kan koo abidda dachaa torbaan bobeessu isa wajjin jira inni abiddicha qabbaneessu. Ofumaa warri kan koo abidda dachaa torbaan bobeessu isa wajjin jira inni abiddicha qabbaneessu. Waan inni harka keenya sin oolchu kun eenyu jennee isaan irratti dubbanne abidda keessatti wajjin mul'ate akka isaan hin gubanne. Waan inni harka keenya sin oolchu kun eenyu jennee isaan irratti dubbanne abidda keessatti wajjin mul'ate akka isaan hin gubanne. Saditti darbaanne afur argaan jira ilma Waaqayyoo fakkaataa inni isaan biraa. Saditti darbaanne afur argaan jira ilma Waaqayyoo fakkaataa inni isaan biraa. Saditti darbaanne afur argaan jira ilma Waaqayyoo fakkaataa inni isaan biraa. Saditti darbaanne afur argaan jira ilma Waaqayyoo fakkaataa inni isaan biraa. Itti darbannaani abiddaan hin gubanne tasuma afur ta'anii keessa deemu naguma. Itti darbannaani abiddaan hin gubanne tasuma afur ta'anii keessa deemu naguma. Itti darbannaani abiddaan hin gubanne tasuma afur ta'anii keessa deemu naguma. Itti darbannaani abiddaan hin gubanne tasuma afur ta'anii keessa deemu naguma. Waaqayyoon kadhatte malee maal balleessite durseelee cabbooma waan ati waaqessite. Waaqayyoon kadhatte malee maal balleessite durseelee cabbooma waan ati waaqessite. Si mijatee bulaa harkaan guutu leencaaf darbatamte boolla keessa buutu isa sirra jiru jabaadha atoon duutu. Si mijatee bulaa harkaan guutu leencaaf darbatamte boolla keessas buutu isa sirra jiru jabaadha atoon duutu. Yoo si bulcheeyyuu leencisaa fela boraatii ta'ee warra si hamatan lafee caccabsee qilleensarraa ol ka'ee. Yoo si bulcheeyyuu leencisaa fela boraatii ta'ee warra si hamatan lafee caccabsee qilleensarraa ol ka'ee. Inni siin dadhaabe warra si hamatan qilleensarratti qabee. Inni siin dadhaabe warra si hamatan qilleensarratti qabee. Inni siin dadhaabe. Warra si hamatan qilleensa irratti qabee. Inni siin dadhabe warra si hamatan qilleensa irratti qabee. Mee maaltu danda'aare dhuguma nama isaa? Abiddatti yoo darbataanu nagaan keessaa baasa. Mee maaltu danda'aare dhuguma nama isaa? Boollatti yoo darbatameeyyuu nagaan keessaa baasa. Miidhaan sirra ga'uun jiru Waaqayyoon qofa kan amantu. Abiddi gar malee boba'us keessuma dabaartu. Miidhaan sirra ga'uun jiru Waaqayyoon qofa kan amantu. Baarichi yoo ulfaateyyuu nagumaan dabaartu.